Way adeera kiyyoo boozumaan naaf arra biyya hudiitu eeban. Mille gaafatin na gaafatin. Hoga hoga. Adeera kiyyoo obboo du'ee jira. Obbo. Du'ee jira du'ee jira rabbi sabrii si haa Boo Finfinneen jira. Ganaa si finiinsaan. Guyyaa yoo malqiyaamaatti si ilaa nafa. Bilbila kiyya kaasuu diddeeti bilbila namaa kaafte. Yaa woo liqii tiyya fiddurra sii wayyina. Haaya yeroo dhuftetti liqii tiyya fiduu baannaan beekatte Finfinneenuma dhuftaa. Nageetti nageetti. Finfinneen jira jeesa. Yaaboo ummanni zabana kanaa liqii gizee sirraa fudhatan uggumee qawlaa deddeebi'anii akka nama wanti takkatti liqiidhaaf ulaa kee jalaa hin sosso'an. Yeroo argatan ammoo karaa jijjiirrachuu takka ga'an. Yaaboo numaan qaban harkaan ba'u anuu ana haya. Abshir. Obbo, Hoo? maal mana si qabdaa isa? Akka sangaa dhalaan halaalchitetti batbat hin je'in dhageeyi. Mana 14 oliin qaba. Waa'ee mana kiyyaas hin naqu. Maallaqa kiyya ati nyaattee Finfinnee jira naa jette ammaan tana Finfinneedha tun. Finfinneen jira wayiin siin jee, niin finiineen jee maleen. Yaaboo finiinuu miti ganaan si finiinsaa naa yoo malqiyaama si jalaan hafuu siin jee maallaqa kiyya keessuni keessa sii mi'an. Siime guyyaa lammata itti aanu maallaqa naa fiduu baannaan dachii tanarraa hin si dhabamsiisa deem. Deemaa Aaniin fida. dhamaa dhamaa namaa. Wallahi niin fida. Wallahi niin Deemaa bee. Ah. Bareedina isaanii fayya bareed liqii namaatiin babbareedanii gizee deeman. Maallaqa namaatiin liqii namaa fuudhanii gooba baasaniiti rakkoo rakkoo keessa deemu. Ajaa'iba ba. Yaa odoo maallaqa qabaadhu baadhee sila akkaan liqiin fixatte zeeroo bee baran. Haaya. Na arguuf ta'a guyyaa lammataa isaa haa qabu akkanatti adda kutaa ijoolleen xiyyaa 39 isaanii itti gadhiisa. Hello. Yaa gurbaa kana na akka feetettuu bilbila kiyya kaasu baattu bilbila abbaa fedheetiin si bilbileetiin si qabaan. Si qofaa miti maafiyaan Ameerikaa tun hin danda'an yoo dhugaa feete ijoolleen tiyya tun isin raftu bargaa sa'atan. Laaqana nyaatanii maan rafne. Rafaa rafaa ijoollee maallaqa takkaan nu ilaalee dhufa. Uummanni liqii tiyyaan bar magaalaa tana waliin ga'ee jira. Ma, ay, na dhiisi yaa na dhiisi. Dhagee. Na dhiisi. Os maal si dhiisaami? Maali? Azaabattiin siin deema azaabaan siin deema ati alatti taphachaa oolta. Azaaban naan deemta. Bo maallaqa kiyya hin keessu. Irsaal na dhufee jiraniin kanna. Haa hin jee. Irsaal na dhufuuf deema na galadhi. Gadhiisa. Gadhiisi. Moobaayila kanan agartu laal. Yaa boo obbo. Hoo deebisi harka kee dhaabi. Hoo. Mobaayilli kun kan namaati bar. Wallaahi kun namaati. Kiyyaa miti. Liqii kiyya nyaatte moobaayilli kun qarshii 15,000. Saan gubbaan 15,000 sitti hafa. Taan akka rabbi isheetti ni kannita yookaan waa si keetiin qabadhaan. Obbo naa kan nama mormina qollofame ammallee na qollofu deemta. Hay abba abba. Dhuftee dhaga'i. Allaan gurbaa kana si jechaan dhiisu jiraan. Amban naa'u na qaanfachiisee bara. Maal si qaanfachiisa? Ammaan kiyya guyyuu isaan kadhachuu qaba. Isa kadhachuun qabdu laa. Oggu takka Finfinneen jira, oggu takka niin finiinee, oggu takka niin qibirte. Maal inni? Wayyaa rabbii. Siimi'an. An amma akkuma an ta'u wallaale isuma kana jecha akkaan ta'u wallaale dhugaan. Dantaa teeti nan Suma naqu. faa miti nama hedduu du'a laqii fuudhee. Deemaatis manguddoo akkasaati. Hattu waliin hattu cufa. Maallaqa kiyya fiduu baannaan siimi'an. Dhagee. 15,000 naafa. Amma dhagee abbaa kabajaadha beektaa kabajaadha wal kabajuudhaami. Aboo An amma siin maa kabaja. kabajaa kana. Arra booda isan gaafatin na gaafata. Kabajaa akkanaan Na beeku. gaafate. Maallaqa kiyya fiduu baannaan atis isaas hidhumatte 15,000. Deema mana irraa. Bilbila inni maallaqa kana maallaqumaa bilbila kanaan dalaga beektaa. Dalagee si haa fidu. Naa mana ammaat wayifiin siin jee. Dhaga'i. Amma duraan si amanee waan kiyya dhabe. Eewwa. Yoo inni maallaqa kana fiduu baate asi harkaa kaayonno. Bakka. Kanneef. Bakka. Siime akka isaatiin masruufa malee na oolche. Ganaati anuma gaafataa. Dhamaa. Awabbaa akka nu kabaje rabbii si haa kabaju. Awwana nan biifne bara harka. Harkina nan biifne akka nadhee irraa naa fuutee mi galatoomi yaa. Dhaga'i waati. Dhaga'i. Liqii namaa fuutee fuutee wanni maqaa nama leessuuf hin jiru. Na dhageessaami? Walii haa gallu. Saniifuu dhaga'i. Waan namaa ni kannitaaf moo hin kannituuf? Niin kannaa. Niin kannaa. Way ollaa gaarii ture. Way namni akka isaa bira hin jiru. Way rabbaa. Way adeera kiyya way. Allah adeera kiyya. Way adeera kiyya way. Allah adeera kiyya. Adeera kiyya way. Allah adeera kiyya way. Allah adeera kiyya. Ilaalu ayi lakkee dhiisi. Yoon seenee immoo maguddummaa naa seenee mi maallaqa na gaafata. Dhiiroo akkamittiin seenee ilaalu? Nama du'een saa Awo tunfaan laala kamee wanta wanta ayyaa amma sollee seenuu dhiiroo. Qoy boodumaan seenaa. Way adeera kiyya obbo Osumaan naafarra biyya hunii du'e bar. Minna gaafatin na gaafatin. Hoga hoga hoga. Adeera kiyya obbo du'ee jira. Obbo Du'ee jira du'ee jira rabbi sabrii si haa kadhu. Baga awwaalanii. Awwaalan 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 awwaalan. Awoo rabbiin kun garuu du'aa namarraa qeebalaa. Amma akkuma inni liqiin hin gaafanneef bar qarxaasa godhannee minaamin waliin jennee reefuun tana. Amma du'ee galaagalame jechuudha. Oduu ajaa'ibaati dhageetiin himuufi qaba. Asiin deema asiin deema qoy asiin deema. Ameen narraa gamsik narraa gamsik. A'uuzu billah. Maali? Liquma san na gaafachuu dhufuu baatte. Ahoo liqii maaliin si gaafadha? Gurbaan nuti liqii isaati jennee qarxaasa godhanne akka nu gaafanne minaamin jennu. Amma gizaan mana isaa biraan dabaru akkana mana isaa keessaa iyyan. Maaltu maal ta'e? Ol seenuu sodaadheetiin liqii na gaafata jee liqii teessan na gaafata jee manguddoo manaa si teemi. Gizaan achi ol laalu namni akkana keessaa bo'o. Maaltu waa ta'e? Ahoo kanatti iyyanii gurbaan adeera naa ta'a minaamin kan jedhu gizaan gabbu gizaan gaafadhu. Hayyee. Adeerri kiyya du'e minaamin naan jee. Ni du'e? Ee ni du'e jaan boo. Awwaalanii? Awwaalan naan jee akkam. Amma biyya irra dachaasanii? Biyyee maali anuu ruuzan nyaadha jeetiin dura siif meetiin deebee nyaadha jeetiin fiigaa dhufe. Way way an akkamumaan ta'a. Duba maallaqa sana eessattiin kafalaaf? Aakhira dhufee narraa fudhataa yeroo gizeen du'e. Innilleen. Dhaga'i haqni namaa naman dhiisu jaan akka itti firraa hafalan kaana ishee hagaafannaa kee hundee. Nama si dura du'e haliqii sirraa qabu kafaluun akkamitti taati mee eenyu kanneen inni du'e biyya keessa gaseene eessa kafalla eenyu kafalla sheekaaf kafalla sheekni haa nyaatu. Ati bar yoo feete hin kafaluu jettaa bar. Amma dhaga'i wanta kan siima. Haqa isaa sirraa qabaame haqni namaa naman dhiisu. Saniifuu sheeka bira dheyneetuma sheeka gurbaan maallaqa nu liqeessee du'e akkami goonee kafallaa jenneeti sheekuma san gaafanna kan hin deeman. Baqa sheekni furmaata nuuf dha. Furmaata nu dha. Hayyee hayyee ah wayi. Maallaqa haqa namaaf. Yaa Rabbi Aziizi ati Khaaliqa Aziizi ati Cinqii fi rakkoolee nurraa dhabamsiisi. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wayyaa sheekh. Nagee qabdani? Kottaa taa'amee. Ta ta ta. Baga nagaan dhuftan kaa. Baga nagaan nu eeydan. Baga Rabbi nagaan isin fide yaa'u. Alhamdulillah. Wayyaa sheekha wayiin nu dhibee bar. Haya. Mala dhabnee si bira dhufne. Haya. Mana gaafa itti geeffatan Rabbuma. Baga nagayaan dhuftanii isinumaan jenna gaamee maal maal haajamtanii dhuftan? Yaaboo mucaa saahiba kiyyaa kanaatu Ayyee. namarraa maallaqa liqeeffate. Ayyee. Maallaqa irraa liqeeffateeti maallaqa liqii kana tana kaa deebisuu ni jabaatanii beektaa. Een jabaattee barriin isaa barriin ulfaatee jira. Maal taa'ee? Akkuma inni nun gaafannee fi qarxaasa godhannaa jennee Innaa lillah. Wa ayaa mee dubbadhu. yaannee turre beekta. Laa ilaaha. Amma reefuun tana gizaan mana isaa biraan dabaru mana isaa keessa akkana bu'an gibbii isaa keessa. Gibbii namticha sani. Wayi itti gootan isin. Nuti ittiin goone Inni ma yaaddan malee. ittuma yaanne malee. Ittiin goone. Rabbi isin baase. Ayaa. San booda gizaan mana oliin seena jee gizaan anaa ol seenuu deemu mucaan tokko na gabbee oguun gaafadhu gurbummaan sanuu du'ee jira. Gubbummaan maallaqa isin qarxaasaa fi liqii isaatiif fiiga jalaa dhokattan. Ni du'e. Ee du'ee jaaniiti. Innaan illaa. Sanuu liqii nurraa qaba. Isinirraa qaba. Ee, liqii Isin maaliif liqii teessan liqii osoo abbaan jiru maaliif kafaluudhaaf olii gad hin fiiginaa? Awwa sheeka kafali numaan jaan. Odoon kafali ja'uuniti Ah. guyya meeqa mangudummaadha anan maan tana waan Isaa kana ka fuudhe. Isa ka fuudhe. Ee, anaa Yaa gurbaatii liqii namaa tanammaa didda. Yaa boo yeroo san rakkadheetiin dhaabbarra. Akkasi fuudhe amma haa galchuu dadhabeetiin. Qabee hunda na hudhee. Amma haqa namaa. Halaal akkam seetan laal akka amantaan teenya jettutti Haa. haqni namaa badaa beekta. Naman ciibsu, irriiballee sin raffisu, boqonnallee hin argattu beeyi. Haqa namaa tan gaafa qiyamaallee taatu wanni si itti gaafatamtu haqa namaati. Wanni irra caalaa baddu waan haqa namaatirra nama miidhu hin jiru. Kanaaf obboleeyyan kiyya haqa kana fitti amanaa deemaa geessaa. Bara amma nuti Osoo sanumaa. taaziyaan osoo hin awwaalamin osoo taaziyaan guyya sadeen kana keessatti hin dhumin deemaatii bilbilallee qabaadha. Meeqa isinirraa qaba? 2000. 2000 laaftuudhaati. Duraanuu baxiraanummaatu akka hin deebisne isin godhe 2000 jireenyi kun keessatti qarshuma lamaati. Obboleeyyan kiyya gaaf akka feetan dalagadhaati dhagallee cabsitan haqa namaaf irraa galcha. Eenyuuf kennina duuba maallaqa inni du'e? Ilmaan ijoollee ilmaan isaa ni jiraami? Ee ni jira. Ilmaan isaa? Ee gurbaa Akkas- inni adeera ta'uuf hundaa jira. Ee isaani galchaa deema. Inni kan hinaaf amma. Ee. Ee bar duraanuu nuti namumatti kan nuti wallaalleeti firraamees deemnee sheeka gaafannaa. Mee deemaa galchaa. Sheekni nu waaqa eelchuu hin dhufne beektaa. Ee. Galatoom egaa sheeka keenyaati. Haqa liqii gisee namarraa fuutan yeroon deebisaa. Taate taate galatoom. Ee. Galatoom sheeka. Rabbi rahmataa godhuuf isaa sanis. Taate. Garuu waan shirkii irraas fagaadha. Taate namni warra waa beekuun gaariidha. Ah. Galatoom. Taate taate sheeka kiyyaa taate na jechuudha. Gargaarsa godhullee dhorkaadhaan. Ee dhorkaadha dhorkaadha waan akkanaatti hin deebiina. Ayyee ayyee. Ayyee. Aboo boonsaa. Yaa yoo Hamzaa kiyya. Amma sheekni waan jedhe geesse. Ee Haqni namaa gaarii miti jedhe. Maallaqa firraa hin qabnu minu. eewwa. Akka jeetti haqni namaa gaarii miti. Haqa namaa firraa deebisuu qabdanidha. Ee Nuti taatu ammoo maallaqa firraa hin qabnu. Anis ammoo manguddummaa sii ta'e yoo abbaan waa balleesse bade akka seeraatu manguddummaa qaxxaamame. Saniifuu bilbila ni qabnaami. Inni qaba bilbila kana gurguree abboodhaaf rabbi rahmataa godhuuf bilbila kana gurguree. 2000 isaa yoo irraa firraa kafalle nutilleen booda nagaan qabrii ciisuu dandeenya jechuudha. Yookaan hajni namaa kun booda rakkoo nutta. Akka isheen jeetti haqa namaa kana silkuma tana gurgurree kafaluufi qabna. Akkam jette? Kottu nun deemu. Saahiba oduma si barbaannu wallaahi laa. Alla saahiba kiyya. Suma barbaadu jirra. Maa akka turte ija sinumaan eegu jira. Ifa magaa turre leedha. Awoo haajaa takkaa qabee haajaa takkaa qabee harkaan qaba saahiba kiyya. Ayyee ajaan maaliif? Awoo saahiba kiyya kanaatu nama maallaqa liqeeffate Ayyee. namni inni irraa liqeeffate san ni du'e beeyte. Silkii nama du'ee moo? Maal Silkii nama goona du'ee nu qonnu deemtanitu? Maal goona gaa? Tarra gee haa alak. Bara akkasii miti. Ayyee. Bilbila kiyya kanii waggaa 2 itti fayyadame. Kunoo kana gurgureetti liqii namaa san firraa kafaluu deema booda ciisatti nan dhiiftu qabrii keessatti. Bilbilli keeti gaa. Eegaa Sheetaanaan ni bita rakkoon ibiddana nayti. Malee yoo kanama wanta ayyee gatii meeqa kafalla meeqa? Amma kana isin beeytee qaalee bitamte. Ayyee. Amma nutis gurguruun feene. Waanuma amma rakkoon nu dhufteef malee. Amma na dhaga'i akkanaa takka deengadda biteetiin narraa bitama bitee onnatee gatii 5000 siifin kan akkam isinii ta'a. Hawaasa namni kun gizaa rakkoo maa akkatti 5000 ni fakkaata amma inni kun qarshii 25,000 yaar. Hin qabu gaa baay'ee qiyya. Silkiin taasii dhuftee miti. Garuu sumaa jaba amee nutumaa dabarsi bakka. Amma isinii ta'ame. Dabarsi bakka. Dabarsi. 5000nis taatu Dabarsi. liquma namaa san firraa kafallaan. Dabarsi. Birrii keenaa Kunoo wanta 9. 66 32 bakka seeniyaa. Sigalee. Seeneemi. Seenee bakka Kumni kana seeneemi? bakka koottoo sana irraa kafalla. Galatoome garuu. Abshira abshira. Garuu akkanuma bilaashuma sii kannine. Awoo saahiba. Oduma si barbaannu ishee agarree kam dhugaas. Rabbi sabrii rabbi isin haa sabbarsiisu gaa. Walumaanuu walumaanuu walumaanuu. Jajjabaadhaa jajjabaadhaa. Walumaanuu maal goona gaa. Barga adeerri kee liqii narraa qaba. Qarshii 2000 narraa qaba. Liqii san jechuu amma amma kafaluufi. Wanni namaa tun beeki nama hambistu yoo 2000 saniin yoo ijoollee isaatiifis waa xiqqollee gargaarte jenneeti 2000 san mee dabarsiif yaa'u nurraa 2500 godhi waan barcaatillee irra kaayi dabarsiif. Dabarsiif mee. Saahiba gaariidha rabbi isaaf rahmataa godhuuti. Rabbi rahmataa godhuufi. Akkana inni 500,000 500,000 jee anis kuma itti jee 3,500 si dabarsa. Bakka 3,500 dabarsu. Seenee jira la. Ayyee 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 galatoomaa. Ayyee galatooma. Ayyee ayyee. Rabbi jannataa kan Ayyee ayyee isin Du'aama goonaaf. Ayyee ayyee.